namni badii dabrerraa waan baranne umrii isaa waan baratu jechuudha. Umrii isaa waan baratu. Namni makalee maaliin dogoggoree hojii xiyyeeta kalee keessatti irrinni maalii ta'arraa keessatti hojjabinni maalii jee evaluate if godhaa yoo hin deemne bakka fagoo dhaquu hin danda'u jechuudha. Tanaaf mootummaan biyya Itoophiyaa jaantuun dhufaa dabraan gaafa dhufuus dhiiga Oromootiin dhufaa gaafa dabruus dhiiga Oromootiin dabra. Rakkoon eessa jirti? Rakkoon yeroo hunda ijoollee Oromoo gatii kafalchiiftutun eessaa dhufti. Amma dargaggoota Oromiyaa keessattis naannawaa daangaarrattis dargaggoonni waggaa harcaa'an ni agarra. Oromoo ibidda karaa 4-5 irra balbalaa jira jechuudha. Maaliif kun ta'a? Tokkoon keenya sila if keessa deebinee waa if gaafanne gaafii gaafannuuf deebiin arkannaa jechuudha. Waan kanammoo waan amma tahaa jiru kana akka kalee gamtaa qabaannetti akka kalee wal dhagayaa turretti akka kalee wal jala deemaa turretti maaltu wal nu dhageessisee walii nu abboomsee rakkoo jirtu furmaata kan nu dadhabsiise. Haja'u jirumatii keessatti egaan if bare Oromoon bara dargiitis karaa asmaraa kana gaafa warra Eeltiraatii wajjii wal loluu turan dargaggoota Oromoo hedduutu irratti harca'e. Hedduu irraa harca'an gandaan itti ilaaladhee akka jiran ijoolleen hiyyeeyyitti heddummaattee jechuudha. Bara dargii gaafa wal loluu ture. Deebi'ee gaafa wayyaaneen baadiloolee baadimeessanis ilmaan Oromooti har'a nyaadhame. Arraas ka qophaawaa jiru sanumaana fakkaata. Naannawaa biraa keessatti waggaa bal'inaan nama milishaa guuran hin dhageenyu bakka odeeffannurraa. Lakkoofsa Oromoo xiqqeessuudha moo ka barbaadame immoo dargaggootuma Oromoo kanaahu ijaan arkuu jibbanii laata warri OPDOtu. Maaliif OPDOonni sodaatti dargaggeessa Oromoo especially nama ama 30 gadiini sodaatti. Maaliif wanni ijoolleen Oromoo goote hotteen isaanii 2018 dhaabbatte san hin goggoyne jechuudha jiituudha. Kanaaf amma dargaggoonni Oromoo Somaaliin ni agartan daangaa isa warri Ogaadeen naannawaa cinaasanitti waan godhu jiran warri isaa dirruma dhawaa keessaa dhufanii shamarree Oromoo ta'uu dhufa qabdu ajjeesanii eenyu waan godhaa jiran eenyu jan isin ka waan gootanii jan jechuudha. Hagam takka itti fufa wanni kun akkanatti. Oromoonni ala jiru kunoo maal godhuutu irra jiraata moo akkuma keenya amala keenya kakaleessan hoggaa tokko waa godhu wooma san godhu kaan irra godhu yoo tokko goone je wal durbaa garagalanii maaswaa walirra godhu kan for how long you gonna continue like this hanga yoomii fi waan akkanaa kana itti fufnaa jechuudha. Akka ummataatti akka nama biyya bilisa qabu jirutti Oromoon yoom waa godhuu danda'a. Mataa nama dhukkubsan keessaafuu dargaggoota dheengadda naannawa carcaritti naannawa Oromiyaa Harargee dhiyaatti kasi baasanii liyyuu hayliin abiyyaa matakasirra shantesan sammuuti yana tuqe. Maaliif haati Oromoo fincila qeeroo keessatti ilmaan si hadhabde imimmaan hin goggoyfanne. Arra mootummaan kun wahuma kadeetii PLF wajji godhuu ture itti fufee godhu jira jechuudha. Laata maal godhuun nurra jira? It makes me worried. Hegereen Oromoo nama sodaachisaa jechuudha. Ummanni keenya akka ummataatti ummata meeshaa maleeyyiidha. Garuu warri nu balleessuu deemu faannoon afaan adda addaa dubbattu gatii Oromiyaa barbaadaniif hidhatanii jiranii jechuudha. Oromiyaan sa'a aanan isaa hin guune. Sa'a aanan hin guune jechuudha. Lafa qabeenyisi irraa guuramee hin dhumne jechuudha. Eeltiraan ta'achi baheettus lafa Oromiyaatiif ija dhiibdi. Warri Ogaadeen lafa Oromiyaatiif ija dhiiban. Isa lafa Oromiyaatiif ija dhiibanii jechuudha. Maaliif jarriniin an dhawe kun dipendensi Oromiyaa malee jiraachuu wati hin dandeenyeef jechuudha. Kakaan heerakiyyaan asii kabajadha jee dhiitu dirreen dhawaa teenya jee alaabaa biyya biraa fidee biyya takka keessa leellisee
hagasta akka Oromoo maal nagoota ja'an jechuudha. Kaan taatu daangaarra waraana isaa itti bobbaasee ka Ogaadeen Mustafeen ilmaan Oromoo ka fedhe fixaa jira. Namni irraa dubbatu hin jiru jechuudha. Gariin nama ummata dhumeef dubbachuurra Prime Ministeri protect godhan. Biyya nuti jirru kana keessatti ummata ka protect gootu. Ummata. Ummanni waan cufa dursaa jechuudha. Waan cufa dursaa. Ummata sifilate ummanni saniin jiraanne namni sifilatu hin jiru jechuudha. Garuu ummanni Oromoo value dhabe biyya san keessatti gatuma dhabee jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii womeedduudha agarraga waan agarru tanaas dhageenyeeti sunus nu agarreetis calin jennu rabbi nu uume rabbiin nama godheen nu uume sammuu nu kanne ija nu kanne gurra nu kanne. Warri Oromoodha kakalee waliin qabsoo godhu turan. 2008 booda namu bakka dhaqee wal agarree jechuudha. Haa ta'u eega wal didamee adda bahamee namu political view isaa qabate akka ifii fedhutti biyya takka keessa jiraachuu danda'a. Rakkoon biyya sanii keessaafuu mootummaa kanaa guddaan warri qabsoo Oromootii fi hogganoota Oromoo irratti ganama galgala jibba oofu kun tokko warra gaazexeessitoota JF yaamu, lamada warra aktiivistii JF yaamu, warra miidiyaa ala kana irratti bara dheeraaf baroodaa ture, kaan ammoo warra qabsoo keessa turre JF yaamu jechuudha. Warroottan kun they are Western citizen biyya alaati jechuudha. Citizen biyya alaati. Dhaabni tokko gaafa ama 20 ama 30 ama 10 keessaa baate naan ta'u jettee arra garuu mootummaan kun ilmaan ganda keetii waan ta'eef isaan jala dhokattee hogganoota Oromoo kabiraa attaa godhu maaltu fide. Mootummaadhaan walitti dhaadachuunis ni jira. Ka Oromiyaa bulchu jiru ilma ganda kiyyaati, ilma abaluu kiyyaati. Nutiitu arra taraa qabaa akkana isin goonaa jettanii hoggaa Oromoo irra dhaadatan. Xiqqoo takkallee isin hin qaanfachiisu. Xiqqoo sheemiin qabdanii. Sheemiin qabdanii. Dhuguma rabbiitiin jedha. Maaliif gariin keenya wal beeyna, qaamaanis wal beeyna. Ka qaamaan wal hin beeynes bilbilaan wal beeyna. Maaliif Aba orratti akkana duuluun isin barbaachise. You know what isin abaarsa abaa waan qabdaniif hin milkooytan. Obboleessi angafni yoo nama abaare namarraa arkata. Haadha abbaan yoo nama abaaranis namarraa arkatu. Abaarsa abaa qabdanii bakka takka hin geessan. Okay. Buhoo keessan silaa gabbaasanii hedduudha haragaan jiru. Garuu mootummaa if duuba keessee anshimeen ganda kiyyaa protect na godhaa. Oromoota gartee dhaaba siyaasa adda addaa qabu. Kanaannawa seentara anteeni seentara ala jiru kan akka fedhettiin attaa godha yoo jette. Yeroo numa dhufti namuutiifuu. Garuu gatii lafti tuulama jiddugala Oromiyaa taateef gatii burqaan siyaasaa biyya sanii maashinni yookaan injinni siyaasaa biyya sanii jiddugala saniif hogganamuuf. Ani jiddugalattiin dhaladhee nama biraa kan fedhe irratti irra baxraan jechuun ati gadhee ta'uu keessa agarsiisaa jechuudha. Mataan isin deemtaniin qafoodha. Qaamni keessan akka jiru taguugaa jechuudha. Maaliif gariin kee ganna 20 eegaa abaa'oo keessaa baate. Wayii ijoolleen gaafas dahamte arra fuute arra maaliif haareetti abaa'oo irra dhaadachuun si barbaachise. Wayii. Garin keessan citizen Amerikaati, garin keessan citizen Kanadaati, garin keessan citizen Holland, anywhere. Rakkoo biyya sanii rakkoo nagaa katee jiru warra citizen biyya alaa qabatee biyya keessaa akka fedhe namaan jechuu jiru jechuudha. Mootummaa kana silaa warra isa faarsurra warra isa abaaru silaa dhaggeeffatee gaariidha. Warri isa abaaru sirraayif isa abaaraa jechuudha. Warri isa faarsummoo lubbuu qulqulluu galaafadhuu jedhaniiti isa faarsanii jechuudha. Qaamni amma abaa orra duulee mooraa
ميديا دادر يا أخون قاموا مخالي دادي قنان نياتي بر أنيو نياتي دادي قلان سنو ما نياتي متي أنيو نياتي باتي ورقيسا أنيو تتايا دندا أول دربي شلب قديخا إسني متي أورمون برا ماري سنرا expect قدري سلا والتتقوا باتني ركو سياسة ورا سياساتي في إفتني قاريدا ركون سياسان أبادك أبدي أوكي جو على خانة دلقات تجرات شو داد نبدي نما الربساتي من دا موتو مرة فلت لا يجون I don't know خانو كمين تكالمو يجون إيه So أنا ما أجايب سيسنانين كان دوبدي وهم أنا أجايب سيسيفين كان دوبدي جرتين تون يو أرموتو مانكو جيجيرمي نيابني خنا الرحمات وفلة نياب أسان يوجد أبتاني أرمو ردوداني يجودا أمالا وانتيف أوكي أما سلا نمني متى بوك أقول دوك أبو إتي إما باسلا واحد دوتي مالي أشكي سواء دو كولكتي قالوا دندي سامتي قالوا بوك أنا نقص قدت توقع كلها تاتو يتين أبدو يجودا تي خناف سلا وري موتوم ما لفين جو خون so called موتوم ما ورا السيتيزان بيعلا قباتي إسنجل سينه جنا ما قلقل دو أنا ما واني قولوا خانا سلا سيرت دي بفتني قاري أما جارميني سياسة برا أبا أستانان كافاو نمني ديگران ساو خمسين ساتو كو باسبورتي بيعلاك أبو يو أتش خيسا رفيا وايسنين جو immediate فوتاني والدر بتاني أتشمان هيداتي معرف fair imbalance ننجراني معرف والكتب ما ننجراني so تكو سلا ناموسا اتقوتاني غاري دا خبرا بكر رجل كباني بكتي فتاني تنما لباتي نتانا نما زياد ديسا نما لباية جودا ميما خرا دريد أو خانتين قدي بيأتكا خران دريد أو أكون دريد أو تلا في استراتيجي دا very strategy السيتي مقالة بريدو نما هاوتو مقالة اللينسسي بريدا خران إسين اتباعتو هدو جيبوتي عفار صوماليا زيلا خرا هدو دايتشو مقالة قبسو منقدا مقالة جبدو دا مقالة دلوني نموني مقالة دلوني نمني خيسا دلتلين لغا كاروتي they're very visionary يتشو دا أمتا فتنا أمتا دفيك فتنا و maybe كلينسا ساتر راتهم ملا أنا هدون جالدك إلينسا أدريد أواتشودا معرف دريد أواتنتي ألغان إجادي بدي مال تؤرمو أكا إسان كان قدن قدن لغتي لالتوتو منانا وسنجراتو توان كان أوفو جرامو هم نبراتي تدوبان جرا غافا لغا أبارساتو كوچي خايتن لغا أبارسا خاكونو ما وري زيلاتو دغان كون ابارسا قبا ربي وجوري نما بوسا ينفدني ونكون سيرا ربيتي وال نما لولچيسا جاني ديدن اسن كايتنسن يروسن الابان تيتنين انجالدو يچو انتنين انجالدو على باباوتي نفكات يچودا alabaanin anjaaladhu alaabaatana alaabaa abaa'ooti jechuudha nafakkaatti eenyummaa kiyya ibsiti hiikkaadha qabdiis hiikkaasiitiin beekaasi waan inni hiikkaasii beekuufin jaaladha goottan hedduutu irra wareegameesi dhiiraa dhalaan ayyoo abboon isinuu dhumarra taayyee danda'a kan alaabaataan irraa garree jettanii hiitan viidiyoo qaaniin beektu bara okay gaafa alaabaan biyya jabuuti dhuftee dirree dhawaa keessa akkasi guuttee dirreen dhawaa ta'iisaati jedhan mootummaa federaalaa taanaan mootummaan isteetii oromiyaa maaliif use akkamitti use biyyatee biyya maappitee keessa jirtu that's your sovereignty ta'e qabdu ummata kee jiraatu
gaafa akkas godhan maaliif uste silaa dargaggoonni san dargaggootu Oromoo tahanii alaabaa tana harkatti arkanii OPDO'n silaayis waan nyaattu malee waan gootu hin beektu tokkoon isaa lubbuun hin galu jechuudha jetti.